Harka fuunee shamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon guyyaa irraa farkaa qabnu kunooti. Muudamni komishineroota labsii badhaadhinaa illee kan hin hordofnee fi fedhii fi eeyyama ministeera muummee irratti kan hundaa'edha jechuun gamtaan paartilee yaada kana morme. Adeemsa marii biyyaalessaa fi filannoo itti aanu laalchisee ibsa kaleessa waxabajji 11 bara 2025 baaseen kookasiin paartilee mormitootaa kana baa'oo kaafaa qooda keessaa qaban kunneen sochii adeemaa jiru mormaniiru. Kookasiin Itoophiyaa labsii komishinii mariisisaa hundeessuu keessatti kan hundeeffame fooyya'insaa fi gaaffilee mana maree waliinii paartilee siyaasaa Itoophiyaa kaasan osoo hin ilaalin muudamni komishineroota labsii badhaadhinaa illee kan hin hordofnee fi fedhii fi eeyyama ministeera muummee irratti kan hundaa'e waan ta'eef dirqamaa fi itti gaafatamummaa olaanaa itti ramadame ba'uun itti ulfaata jechuun paartileen kunneen ibsa waloo baasaniin ibsaniiru. Paartileen mormituu kunneen ibsa isaanii kanaan akkaataa seera beekumsaa fi dhugaa bilisummaa fi loogii malee ergama biyyaalessaa isaa waliin wal simu labsiinii fi hundeeffamni komishinichaa lamaan isaanii iyyuu gamaggamamuu qabaa jedhaniiru. Boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo bilisaa fi loogii malee gaggeessuuf haalli mijataan hin jiru ka jedhu ibsi paartilee mormitootaa kun haala kana keessatti filannoo adeemsisuun rakkisaa ta'uu ibsaniiru. Komishiniin marii biyyaalessaa karaa dogoggoraa irraa adeemee sana adeemsa dhiibbaa fi loogii qabeessa ta'e irraa ba'uuf fedhii tokkollee agarsiifne jechuun komataniiru. Gama biraatiin filannoo waliigalaa torbaffaa bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa gaggeeffamuuf qophiin boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa taasisaa jiru qeeqaniiru. Loogii fi paartii aangoo mootummaa irra jiruuf ergamaa ta'uun boordii filannoo biyyaalessaa akkasumas injifannoon paartichaa dursamee beekamudha jedhaniiru. Oduu itti aanuun gumiin waaqeffannaa addunyaa ajjeechaa hordoftoota waaqeffannaa tibbanaa bakka waaqeffannaatti raawwatameen gaddi guddaan itti dhaga'amu ibse. Miseensonni gumii waaqeffattootaa tibbanaa aanaa Sooddoo Daaccii wiirtuu waaqeffannaa Malkaa Fincaa'aatti humnoota nageenyaa mootummaa aanaa Aqaaqiitiin qabamuun akka bifa suukanneessaan ajjeefamuu yaadachiise. Waaqeffattoonni sunneen iddoo addaa Mogoroo jedhamutti ajjeefamanii jedhe. Dhaabbileen mirga namoomaa fi miidiyaan idilee Itoophiyaa waa'ee isaanii dubbateen jiru jechuunis komate. Kanneen ajjeefaman kunneen maqaan isaanii Gurmeessaa Tashoomaa Hundee, Hundeessaa Naannessaa, Dagaagaa Jiidhaa Bantii, Lammeessaa Maaruu Gojolii, Bashaadaa Adii Miidhagsaa, Kumaa Nagoo Jaamboo jedhamu. Kana malees wiirtuun waaqeffannaa Hararge ba'aa tokko osoo humnoonni nageenyaa ijaan arganuu abiddaan barbadeeffamuu himuun gumiin kun balaaleffateera. Haleellaawwan akkanaa hundumaa akka balaaleffatu himeera. Gumiin kun haleellaawwan waaqeffattootaa fi wiirtuuwwan waaqeffannaa irratti xiyyeeffatan waggoota as aanan dabaluu himee jira. Kanaaf dhaabbileen amantii hundi akka gocha suukanneessaa kana balaaleffatan hawaasni Oromoo haqa isaanii akka gaafatu mootummaan Itoophiyaa kanneen miidhama kana keessaa harka qaban seeratti akka dhiyeessu UNESCO fi UN gochaa kana balaaleffachuun mootummaa Itoophiyaa irratti haqa baasuuf dhiibbaa akka godhan gaafatee jira. Kanneen ammeenyi irratti raawwatameef ni kadhannaa maatii fi firoota isaaniif jajjabina hawwinaa jedheera. Gumiin kun kanneen badii raawwatan seeratti akka dhiyaatan akka hojjetuu fi wiirtuu waaqeffannaa haleellaan irratti raawwatame akka tumsu himee jira. Oduu keenya itti aanuun badhaasni Hacaaluu Hundeessaa bara kanaa waxabajjii 22 akka gaggeeffamu ibsame. Badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa 4ffaa fi yaadannoo wareegama isaa waggaa 5ffaa waxabajjii 22 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaa bakka kaadhimamtoonni badhaasaa fi keessummoonni argamanitti akka gaggeeffamu boordiin faawundeeshinii Hacaaluu beeksisee jira. Kaayyoon badhaasa Hacaaluu Hundeessaa artistootaa fi namoota ogummaa artii keessa jiran badhaasuun artistoota lafaa dhufan jajjabeessuu fi beekamtii kennuu ta'uu boordichi ibsee jira. Faawundeeshinichi gosoota artii 11 oliin badhaasa kan kennu yoo ta'u sirboonni 300 ol badhaasichaaf walitti qabamuu haati warraa Hacaaluu Hundeessaa Aadde Faantuu Damisee dabalatee miseensonni boordichaa ibsa kana laatan keessatti ibsaniiru. Hojiileen kunneen ogeeyyii fi abbootii murtee kan calalaman ta'uu eeramee jira. Adeemsi filannoos parsantii 90 ogeeyyiin parsantii 10 ammoo uummataan ta'uu boordichi ibseera. Badhaasni umurii guutuu fi addaas ni jiraata ka jedhe boordichi sirboonni badhaasaaf dhiyaatan bitootessa 22 bara 2016 hanga bitootessa 21 bara 2017tti kan hojjetaman ta'uu beeksiseera. Har'aa eegalee kaadhimamtoonni miidiyaalee hawaasummaa faawundeeshinichaa irratti waan dhiyaataniif uummanni sagalee akka kennu faawundeeshinichi waamicha dhiyeessee jira.
Oduu keenya itti aanuun sarbama mirgaan himatamaa wayita jirutti raayyaan ittisa biyyaa qocollaa galaanarraas ta'e kan kallattii kamiyyuu qolachuu danda'a jechuun fiildi marshaal Biraanuu Juulaa dubbatan. Yeroo duulli ololaa waraana kaabaa biyyattii gama Eertiraa fi Tigraay irraa Itoophiyaa mudataa jirutti yaada kan kenne hoogganaan waraana Itoophiyaa qocollaa kamuu qolachuu dandeenya jechuun dhaadateera. Akka fiildii marshaal Biraanuu Juulaa jedhanitti yeroo ammaa kana raayyaan ittisaa qocolloo galaanarraas ta'ee kallattii kamuu qolachuu danda'a. Kun kan dhaga'ame tibbana yeroo mana maree bakka bu'oota uummataatti koree dhaabbiin hariiroo alaa fi dhimmoota nageenyaa gabaasa raawwii ministeera raayyaa ittisa biyyaa kabara 2017 baatiiwwan kurnan darbanii gamaggametti ture. Raayyaan ittisaa Itoophiyaa gaanfa Afrikaa fi naannichatti nageenyaa fi tasgabbii waaraa mirkaneessuuf tumsaan hojjechaa jira ka jedhan fiildi marshaal Biraanuu Juulaan Itoophiyaan karra galaanaa akka argattu biyyoota naannichaa waliin tumsaan hojjechuu fi badhaadhina waloo mirkaneessuuf tattaaffii cimaatu taasifamaa jira jechuun kaasan. Yeroo ammaa raayyaa ittisaa qocolloo kallattii kamiyyuu ga'umsaan qolachuu danda'uu fi birmadummaa Itoophiyaa kabachiisu ijaarameera jechuun hoogganaan kun dubbataniiru. Ofii akkasaa jedhan malee ga'umsi raayyaa ittisa biyyaa inumaa daangaa kabachiisuu irratti laaffateera ka jedhan dhimmoota lafa kaaba biyyattii naannoo Tigraay keessaa Eertiraan humnaan qabattee jirtu akka fakkeenyaatti eeru. Kana malees raayyaan ittisa biyyaa nageenya waaraa mirkaneessuuf hojjetaa ofiinaa jedhu malee dhaabbileen mirga namoomaa fi miidiyaaleen gaaga'ama raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa geessisu yeroo hedduu gabaasaa jiran. Inumaa humni waraana Itoophiyaa ummataaf dhaabbachuurraa qaamolee aangoo harkaa qaban tiksuu qofa irratti fuulleffachuun hawaasa meeshaa maleeyyii dararuu, ajjeesuu, mana irratti gubuu fi gidiraa hammaataa geessa jedhamuun himanni irratti dhiyaata. Mana hidhaatii baasanii rashanuu dabalatee ajjeechaawwan gara jabeenyaan guutame waraanni raayyaa ittisa biyyaa raawwateera jedhamu hedduun ragaa suur-sagalee waliin guyyaa guyyaan gabaafamaa oola. Humna waraanaa uummanni bal'aan balaaleffatu kan ajjeechaan maqaan isaa beekamu kana dhaadessuun ajajaa waraana kanaa namoota danuu ajaa'ibsiisuun oolle. Oduu keenya itti aanuun baqattoonni biyya alaa Itoophiyaatti gaaddisa godhatan 150 ol waraqaa eenyummaa dijitaalaa argachuu isaanii beeksise. Baqattoonni alaa Itoophiyaa keessatti gaaddisa godhatan 155 tajaajila hawaasummaa fi dinagdee akka argataniif waraqaa eenyummaa dijitaalaa kennamaa jiraachuu tajaajilli baqattootaa fi deebi'uu beeksiseera. Yeroo ammaa biyyoota ollaa dabalatee biyyoota 34 ol irraa baqatanii miliyoona 1.1 ol ta'an balaa uumamaa fi namtolcheen baqatanii Itoophiyaa keessa akka jiraatan Daayirektarri olaanaan tajaajilichaa Aadde Xaayibaa Hasan miidiyaaleef himaniiru. Kanneen keessaa baqattoonni Sudaan Kibbaa, Sudaan, Eertiraa fi Somaaliyaa irraa dhufan baay'inaan kan argaman yoo ta'u, Itoophiyaan biyya Afrikaa keessaa baqattoota idil-addunyaa baay'inaan keessummeessitu taasiseera jedhan. Baqattoonni biyyoota ollaa irraa dhufan hawaasa keessummeessitu waliin walquunnamtii hawaasummaa fi dinagdee guddisan irratti bobba'uudhaan hariiroo uummataa cimsuun hariiroo dippiloomaasii guddisaa jiraachuu ibsaniiru. Fakkeenyaaf baqattoonni biyyoota ollaa kan akka Sudaan Kibbaa fi Sudaan ambaasaadara Itoophiyaa ta'uun kabaja addaa qabaachuu himan. Akkasumas yeroo turtii dhaabbilee barnootaa olaanoo irraa beekumsaa fi dandeettiin horatanii gara biyya isaaniitti deebi'an Itoophiyaa akka biyya isaanii lammaffaatti akka ilaalan isaan taasisaa jedhaniiru. Daayirekterichi waraqaan eenyummaa dijitaalaa kun baqattootaaf addaan cituu tajaajila kanaan dura isaan mudate dhabamsiisuudhaan faayidaa guddaa argamsiisaa jiraachuu miidiyaaleef ibsaniiru. Hawaasni addunyaa baqattoota Itoophiyaa keessa jiraniif deeggarsa namoomaa fi bu'uuraa fayyaa, nyaataa fi barnoota dabalatee kanaan dura ture suutaan hir'isuun isaa dhiibbaa uumeera jechuun komataniiru. Oduu itti aanuun Itoophiyaatti namoonni maaree jaldeessaan qabaman 18 ga'uu ibsame. Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa baay'inni lakkoofsa namoota maaree jaldeessaa Mpoxiin qabamanii 18 ga'uu beeksise. Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa Inistituutii Fayyaa Hawaasaa waliin ta'uun ibsa baaseen akka lakkoofsa Itoophiyaa hanga waxabajjii 4 bara 2017tti qofa namoonni vaayirasichaan qabaman 18 ga'aniiru jedhe. Maareen jaldeessaa yeroo jalqabaatiif Itoophiyaa keessatti mul'achuunsaa kan ibsame akka lakkoofsa Itoophiyaa caamsaa 17 bara 2017 yoo ta'u, kunis kan mudate magaalaa Moyyaaleetti akka ta'e himamee ture. Namoota dhukkubichaan qabaman keessaa daa'imni dhalattuun guyyaa 21 du'uun gabaafamee ture. Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa hanga kaleessa waxabajjii 4 bara 2017tti namoota 202 irratti qorannoo laaboraatoorii taasisuu miidiyaa hawaasaa isaa gubbaatti beeksiseera. Namoota qorataman keessaa 18 dhukkubaan qabamuun isaanii mirkanaa'u beeksisee jira. Namoota vaayirasii maaree jaldeessaa kanaan qabamuun isaanii mirkanaa'e keessaas namoonni 5 guutummaatti bayyanachuu beeksiseera.
Oduu keenya dhumaatiin xiyyaarri namoota 240 ol fe'ee Indiyaarraa gara London imalaa ture kufee caccabe. Xiyyaarri gara London imalaa ture kun lixa Indiyaa Ahmed Dabaab irraa akkuma ka'een kufe. Air India akka jedhetti xiyyaarri lakkoofsa balalii Air 171 ta'e Ahmedabad irraa gara Londonitti wayita imala eegaluu rakkoon isa mudate. Xiyyaarri imaltoota 230 fi balaliistota dabalatee hojjettoota 12 qabatee balalii eegale kun ol ka'iinsa faana 625 qofarraa wayita ga'u bakka mana jireenyaa namootaatti kufe. Xiyyaarri Boeing 787 Dreamliner jedhamu kun kufee caccabuun wal qabatee hanga ammaatti miidhaan qaqqabeen ibsamne. Daarektarri Civil Aviation India Faiz Ahmed Kidwai xiyyaarichi akkuma lafaa ka'een iddoo jireenyaa Meganar jedhamu keessatti kufu miidiyaa Associated Press jedhamutti himeera. Taatee kana booda buufata xiyyaaraa Ahmedabad keessatti balaliin hunduu yeroof dhaabbateera. Imaltoota xiyyaaricha keessa turan keessaa 169 lammiilee Indiyaati. 53 Biriteen, Kanaadaan tokko, lammiileen Poorchugaal 7 turan. Paayileetota 2 fi garee hojjettoota 10 dabalatee walii galatti namoota 242 ta'antu xiyyaaricha keessa ture jedhame. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa odeeffannoo narraa of harkaa qabnu kanan gaammaa dhaggeeffattan ture qophii keenyaaf waliin turtii gaarii.